Eegale. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Boo khutbaan isinii godhu deemu jedhamu. Masha Allah. Jammaata keenya assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh irra deebinee salaamtaa islaamaa isiniin jennee jirra. Arra baadiyyaa biyya teenyaa keessa yaabata bakka jedhan ooyiruu keessatti argamna. Waan amataa nyaachaa jirra. Harka tokkoon haala, harka tokkoon ashiitaa bishingaa. Abbaa guutuu Rabbi rahmataa godhu. Abbaa ooyiruullee rabbi rahmataa haa godhuuf rabbi jannataa haa kennuufi. Ooyiruu yataamaa jirtanii nuun hin jiinaagaa. Kan waraabu jiru kun abbaa ooyiruuti. Abbaa isaatiif rahmata kadhanne malee ooyiruun ooyiruu yataamaatiif jechuu barbaadeeti. Abbaa ilmaan afuriiti kamaayyee. Kan waraabu jiru akkasi. Akkasii baga jiraattanii baga jiraanne nageenya rabbi hunda keessan irratti haa jiraatu. Akkasumaanuu namni beeku hedduu jira Abdii Musaa Jaaniini. Ooyiruu Abdii Muusaa jirra, ooyiruu haadha Abdii jirra, ooyiruu nama guddaati. Rabbiin isaan hundaafuu rahmata haa godhuu fi jannata rabbi haa kennuu fi addunyaan tun akkanuma kaan irratti hafa kaan ni deema namuu bakkuma nama ofirraa buusaa deema nama ofirraa bakka buusaa deema haati Abdii Abdii dhiiftee kutte Abdilleen isaan dhiisee kutte akkanuma namni wal dhiisaa wal dhiisaa wal dhiisaa deema hanga nu geessutti addunyaan deemaa dhufte nulleen nama dhiibnee deemuu deemna waan gaafa deemne nu fayyadu carraaqachuun ga'a amma nyaanneetuma dhugnee akka beeyladaa jiraachuu osoo hin taane akka ilma namaatti maaltu addunyaarra nu fide eenyuun nu fide maaliif dhufne eessa deemna waan jiru san yaadachuun barbaachisaadha. Kaleessa amma isin kun hundi yoo yaadattan gaafa ijoollummaa teessanii meequ takka fi duubaan isin deebisa yaadadha gaafa harmeen teessanii fi abbaan keessan bakka takka obboleettiin teessan taammee heerumte sun illee mana keessan gaafa jirtu fa'a. Gaafa obboleessi keessan kaamma fuudhee achi beekun illee manuma keessan jiru. Gaafa dur wajji nyaattanii wajji dhuydan gaafa garii wajjiin taphachaa gaafa garii wal dhooytanii gaafa wal boochiftan san yoo yaadattan maaltu isin dhageeffame arraan tan amma akkanatti duuba achi deebinee yoo laalle zabana harmeen teenyaa fi abbaan keenya mirqaana ajaa'ibaa qaban zabana obboleeyyan keenya kaarree heerumanii mana keenyaa dhuman kun hundi mana keenya jiran zabana nutiin arra fuunee mana baane kunillee mana keenya jirru zabana obboleeyyan keenya ka fuudhee achi beellee mana keenya jiru zabana bakka takkaa jiru san kan jedhu zabana san yaadattanii ma garaataa nama jaa wallaahi wallaahi nama rifachiisa. Wallahi nama rifachiisa. Har'aan tana hedduun namaa kaleessa mana tokko keessa nama 20 nama 15 nama 10 akkasii jira. Obboleeyyan dilaa wali shirjee wajjin marqaa nyaata haa. Nama dilaa wajjin waliin taa'ee waan tana nyaatee wal duraa faa qicatee wal saamee wal duraa faa facaasaa beeka. Akkasi dhugaa. Kunfaan kasaa naa fuudhee nama duraan caa ture gaafas. Eegicha kun hin baane. Aanan itti naqanii haa akkasii waliin Aanan laafifachaadhaa qabo. Kunis dhadhaadhaan gara galfachaa. Waliin galaadhaa haa fedhee. Kunis deemaan maree akkasii kaasaa qaba. Mee jiruun sana akkamii bareeddee abballeessoo. Mee dhiise haa. Ooyiruu keessa deemtee aalaa nyaachaa, ashiitaa murattee wajji waaddachaa, wal harkaa fuutee wal duraan baqachaa. Wallaahi jiruun akka jiruu sanii bareeddonni jirti natti hin fakkaatu. Arra waan san gaafachi ilaalle hedduu keenya haadha abbaan gaafas wajjin rahaa godhaa turre du'aniifa jiran. Obboleeyyan kaleessa wajjin akkasin rahaa godhe rahaa wajjin godhaa turre kaan qabrii jiran, kaan fuudhanii mana baanii jiran, taan heerumtee mana namaa jirti. Nutis bakka biraa jirra. Faffacaanee waa bakka takka hin jirru hin baanne. Dalagaan rabbii jabduudha. Ammoo nyaattu Ammoo jiraatanii waan ajaa'iba ajaa'ibaa arkuun neemaa rabbii irraa takkaan guddooti alhamdulillahi rabbil alamin. Akkuma teettuu teessaa asiin nugeef galata galchina rabbiin keenya haa galatoomu. Jara keenya jiruun ni bareeddi addunyaan yoo irra jiraatanii rabbiin namaa tolche bareedduudha. Keessumattuu baadiyyaa teenya sanatti akkaan bareeddi. Baadiyyaa tana wanni hundi ni jirti. As dura ashiitaa boqqolloo waraabnee isin garsiisaa turre arra ashiitaa bishingaati. Kunis ashiitaa baaqilaati. Kun ammoo yoo beektan haalaadha. Kunis haalaadha. Horiin tiisineeti. Saba horii tiisuuf hin dhiisan bire. Ooyiruu afaanitti ibidda kanatti qabsiistee akka ammaa kanatti yoo yaadatte. Ashiitaa waaddachaa turre. Ashiitaa waaddachee ergachaan turre. Waan hin yaadadhu waan hin yaadadhu gaaf tokko. Zama bishingaan akkanaa zama bishingaan akkanaa tana. Looniin tiisaa loon na jalaa bishin gaggabbu'anii agaadaa lafa kuffisanii achiin kutin as deebi'e. Asii hojii lakkabdee sun akka achi godhe. Ashii bishingaa agaadaa lafa darbanii mataa nyaachuu jiran. Abdii keenya kanaatu akkan as deema kara loon irraa waa nyaachuu jiran san. Duruu harkeenan dhiisu jeetumaan loon ooyiruu keessa dhiisee baden. Inni waan biraatiif deema harkee. Loon guyyaa ooyiruu keessa oolanii bar garaa waa garaa miti qaay garaan akkana ta'e kun galgalaan galche. Bakkaan itti dhokadhee kee. Arra loon maal harkatanii kana quufannaan jenna. Bakka akkana akkanaa oolchine. Ituma bakka san jiruun jeen kaa. Yaa citaan ni jira citaan ni jira hin jeen. Nan dhiisan jeete kaa. Boodarra narra dhaqqaban kaa. Ah. Oggaa narra dhaqqaban badeetii waddeessuma kanaa tokko jira kasiree namni gubbaa ijaarrate. Sanuma horte. Waddeessan qoree achi gubbaa rafe Hussein. Halkan keessa hoggaan rafu qeerrensaas gubbaa jira jedhanii yaa sadii uumaan la fakkaata. Dhagaa kana hara wacaafaadhaan. Si harkan gaa achi gubbaa. Jeellaa dhagaan kun akkaan waddeessa kana qabu godha. Yaa rabbi narraa qabi yeetu waan ta'a. Si harkan gaa. Qeerrensa na seen gaa. Achi gubbaa sii Abbaa taa'uu uruuti bara abbaa uruuti mogga bee dhagaan narata. Cal jeetuma yaa rabbi duraan raffise yaa rabbi dhagaa sanii kanarraa qabi jee. Waan hafne. Achumaan hirriiba kutee halkan keessa hoggaan dammaqee gadiin baajuu akka hoggaa ta'anitti miilli tokko humna jalaan jiru. Ammaan biyyaa gadde bara manaan jira gabbeetiin kaa ajaa'iba ol deema jeetiin deema. Tanumaa tana jidduu nama na barbaaduun dhageeqa. Citaa tokko jira akkana citaa adda qabanii keessa na barbaadan. As keessa rafuun dhabu jedhanii. Nama tokko jira rabbi raamataa godhu uummanni du'e. Abdii Abiroo ishee jeetii yaame. Bojinni nama jee na jalaa dide. Ammaan ni yaame sagaleen tiyya qalloo gaafas ijoollee mee. Yaa qalloodha sagalee. Mee ba'uu isaa jennaan na jala awwaachuu dide beekte. Dur takka baadiyyaa yoo jinni nama yaamte namni du'a jedhanii jalaa awwaatan. Jalaan awwaatan. Sooyida kanaatu hin bal'atin. Jinni jalaa namni fitti awwaatu. Abdii yeroo isheen waan jaame mee usboo usus numa jenna. Yoo abbaan irraa dhorkitan yoo na tumuu baatan bakkaan jiru isinitti himaan jenna. Mee lallabee bakkaan hin jiru isaan numan beekanii. Si dhagahani garuu sagalee teeti. Markab taanii bara halkan ilaa walakkaa halkanii daayyoon tiyya isaa bara na jaalatti himi. Mucaa kiyya bineensaan nyaataa na barbaaddan malee jettee iyyite. Isiin iyyinaan na barbaada irra jiranii mi? Akkasitti dhufanii achirraa qabanii na buusan. Akkasitti mana galee ashiitaa tanarratti hin waan ati ati yaadadde bara. Ee sirrii dhaha. Waan ajaa'ibaati. Yaadannoodha yaadannoo seenaa ijoollummaarra kuttee. Ijoollummaan tun osoo namaa deebite akka gaafa dur obboleeyyan keenya wajjin obboleettiiwwan keenya wajjin haadha abbaa keenya wajjin bakka takka nyaata nyaannu san gaa. Isiin sana osoo nuu deebite akkamitti tolti? Wallahi akka ajaa'ibaatti. Ara rabbiin takkan takkaan nu godhee kaan fuudhee mana biraa jira. Tuun heerumtee mana biraa jira. Haadha abbaanis nutis bakka bakka jirran baanne. Dhugaa. Akkasi wallaahi. Wanti inni osoo naa deebitee jee irraa gaabuu jiru. Jiruu sanii baanne. Ee jiruusa. Garuu hin deebitu. Waumaa fi keessa rabbi barakaa nu haa kaayu. Kumaa fi kaayita bara. Jara keenya gaa if duuba deebi'anii yeroo takka takka waa yaadachuun gaariidha. Ee duuba deebi'anii. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب جي شاعر ربا. ألا ليت الشباب يعود يوما فأخبره بما فعل المشيب. Ijoollummaan dabarte osoo naa deebite niin odeessaaf silaa waan harreen na goote jee bara. Waan harreen na gooteen itti hima jee silaa ijoollummaan naa deebite. Na'am. Hin deebitu beektaa. Silaa bakka sanitti deebine nuu loon Amma tiisa. obboo ati kana jettu warri ka ala jiru ka keessa jiru ka nu daawwachaa jiru ka wanni amma si mudate mudannoo ati himtu tana gaafa duraa mudattee jiru ka ooyirutti horii gadhiisee abbaan irra garafe ka haala je'ee mataa gurguddaa cabsee darbaa ture. Karee jimaa nyaachisa ture. Karee jimaa nyaachise hundi ni yaadata jechuudha. Dhugaa. Dhaga'ikaa amma asirratti anuu ani yaadadee qaba. Yaadannoo qaba. Eeysifni kiyya Abdii Muusaa asii gad dachii daangullee fi wanna qota. Horii gallakkifnee naamatuma jirru tokko seennee daangullee tana nyaachaa oollee guyyaa rabbii kaa. Yee sooma naa bargaasanuu afaan haqannee soomana numa qabnee lakaa gandaanii horii midhaan nu jalaa fixee. Waa nyaattanii Akkasitti akka malee nu tumanii akka malee nu tumanii amma sanii yaadadhe anuu Biraa qabdu biraa. Biraa yaadannoo. Yaadannoo biraa ammallee akkasitti ooyiruu olii irratti Soogidatti illee fidde. akkuma bakka ashiitaa boqqolloo tana murree waaddachuu jirrutti horiin nu jalaa kutee nuti ashiituma tana malee karaa tokkollee kutuu dadhabne akkasii akka malee itti tumamne waan ijoollummaa tanaan akkas yaadadhe jechuudha. Ammaas gaaf tokko loon ooyiruu nama na jalaa seenan. Ooyiruu nama na jalaa seenanii. Intala takkaa jira gurraan hin dhageessu. Yaa wana ariitee migaara keessa. Lubbuun tun bareedduudhaan ce'aa miti. Qoree gubbaaniin utaalaa miti. Dhagaarra dhagaarra. Ajaa'iba rabbiiti dhagaa laa akka borsaa kiyyaa kana. Kana jala darbite. Asirra na dhooyteeti humnuma na hiitee dhagaan san gadiin ce'u jira. Gadiin ce'u jira humna na hiitee akkasumatti intallee dheeraa na gubbaan dura utaale. Rabbi lubbuu na baase. Gaafa biraa bar waan ijoollummaa sana irraanfattoon. Irraanfattu waan ijoollummaa. Nama tokko ka gaafas na tume kan ammallee hoggaan isaa harkan yaadadhuun qaba. Na tumee miti bar du'ee eeganaa jiruun naa namni akkaan jiruun na tume. Ulee nadhaa dhaabuu didee bakkuma harka na dhaa. Mataa kana gubbaa na ciree na ciree na cireetiin. Sadarkaan hin wallaalu gubbaan dhaqe. Amma yoo nama san arke hoosanii yaadadha. Garuu gaaniin guddadhe niin qaanfadhate dubbachuullee. Ammoo wanni san na keessaa badu diddanii jira. Nama keessa amma du'aan ijoollummaa. Kiyya immoo Tokko immoo egaan dardareef irraa hin kafaladha jeellee loleeniitiin naa wajji loluu didee irraa dhiise. Naa wajji loluu dide. Irraa hin kafaladha jeetiin loleeni beekaa yaa'ii barbaadee qa'a. Na dubbachuu dinnaan irraa dhiise. Galtee? Ammas waan biraa takka yaadachuun yaadadhu. dhabu. Nama tokko halkan Oorota karrayyuu kanaa walafaan jirraami. Loon ooyiruu isaanii seenan qa'a. Hanga midhaan keenya nuu gimmitanii loon ganda keenya galchina jedhanii ijoollee yaaftee loon na jedha. Namni hundi loon fi yaafatee na biraa galee jira. Kophaa xiyyaara na gadhiisanii jechuun itti deemee mana tuman. Nama gurguddaa. Naa gadhiisanii jeetiin jala deemee na didanii firraa ba'u jira. Mucaa kana odonni boosi dhiifnee biraan deemnu abadan jeeti nama dubbise haa deebifnuuf loon kan harkaa jeeni ni didan. Fakka raamata qabuuti. An kophaa xiyyatti wareegamee deebisuuf hin qaba jeeti itti kutee yaa'ii walii godhanii harkaa fuudhee naaf fide. Amma galanni isaa. Nama sana amman uman irraan fadhu jiruu xiyyatti hugguunta yoon isa harka kumasanii yaadadha wallaahi. Kataltuu si godhee fi hamtuu si godhee si duraan baddu. Amma immaan inni qaba giseen nama sana harka wallaahi. Akkasiini. Wallaahi wallaahi waa achirraa maaltu naa gale nama ol guddachuu jiru kana tolumatti ooluu gaariidha bakka. Wallaahi sirriidha tolatti ooluu wayyaadha. Anis horii mixaaxis na jalaa dhaqeetiin Haaya. olluma keenya kanatti haa. Atis akka kiyyaa saba guddachuu. Namichi kuusarraa qaraa fudhateetuma qaraa dheeraan na jala godhate hogguu na dhaqqabuu dadhabee horonqollaa nadhee lamaan nadhee na tummee baatee taa'anii qaraa san daffite. Sadii yaadadhee immoo abbaa xixireetti wallaahi. Inni home Amma na bira mataa godhuu fi dhiisee bilee akka jiru immoo. Inni hojii manaa dalagaa ture. Qooshaa faa mooyyee tumee qooshaa jiisee dhagaa daakee. Horii jechuun eeysee se'a. Lakki horii qajeelloo eeganni. Safii tanarraa dhoo beeka. Maxxanee eega horii. Inni hojii manaa inni balleessaa ture. Hojii manaa balleessaa ture. Amanamaan tureen. Mana keessatti. Mana keessatti. Haayame. Gaaf takka mudannoo akkam ustaazni jedhan. Siina. Kataaraa torban irraa fitta jeen adeera abbaa kiyyaa dhufe abbaa kiyyaan jimaa reettii caaccuu yaanii takkaa jira hattuudha na jalaa ce'aa oolte beete horii fi re'ee namni wal keessa eegu rakkoo qaba namni akkasi jiraate eegee yoo jiraate ni argama horiin gamana yaa'a re'een gamana yaate waliin namaan qabamu akkasittiin eegaa tureemi reettiin dhayxee jimaa seente waa xiqquma nyaattee dhufeen na himateemi shimbirroo eegallaa bishingaa akkanaa kana adii jaanii takana madhawadha waan tokko jiraame talaa fiixee isa quufte tanaan laala abbaan kiyya dhufee dhukkeen irraa kaase asiin inni kana keessaa dhaabbate Mura qaba mura. itti deebisi jeen jaarsi tokko ollaa keenya gurraacha tokko jaarsi suni Namni gurraachi namaa eegaan ta'uu danda'a. Darasummaa deemellee hoggaa inni du'ee dhage alhamdulillah hin jee Isaa salaan deebi. hin salaanne Gosa biraati waati. buluu hanqaraallee gizee inni du'u Imaam beeku. hangas takkatti itti aaree jechuudha namni gaafa xiqqoo xiqqaa xiqqaadha galata nama bira dhiifachuu qaba. Ilmaan keessanillee hoo namni ollaallee tumillee irraa dhorku qabdan. Wanni akkasitti ijoolleen hijaan guddattii jedhan sun waan dhugaate jechuu barbaade. Amma Bichaa mana keessaa shayinii. Ammas wayii yaadadhee jira. Waan tokko Ayya. siifin fixatasaniiti ummaa xiyyaafin tola oolaa ture. Nin daakaa fi qooshaan daakaa fi Mooyyee tumtee. mooyyee tumeetiin qooshaa daakaa. Gaafatan. Rabbi rahmataa godhu. Rabbi rahmataa godhuu fi isaan lachuu dhumanii rabbitti araaramu. Dubran qabdu. Ollaadhaatu dubra qaba. Isaan sanitti qotaa gooneetti goonaaf. Dubra qotaa goota. Daahii dinaa jedhu. Dubra qotaa goota jechuudha. Daahiitii naan jette ganaanii rafi naan jetteetiin osoon daakuutuu muge. Isaan rafu jiran. Qooshaa dayita. Isaan daakee bara. Haaya. Hogguun fi mugeen halkan keessa dammaqee bara irra rafee. Hoggaan lafaa ol godhu isaan rafu jiranii hangaa fi fuudheetumaan itti darbee walitti kana godhee ganaanee irraa darbee fi amma achi kaayee ganama hogguu lafaa kaatu akkanatti itti kuttee kana hoggaa gootu keessatti agarti jijjira yoon ganaanee irra sin deebifne ni garta naan jette beekta. Soduma sanii fi eegas boode. Yoo ganaan naman daakamtu beeku. Daakamtu jaamanti sun. Indaafamtu ogguma dura daayituu takka deebituus lama deebituus sallaquu. Akkasii Yaa'ii qaanii yaadadhe. haadha fiittis tola ooluun ni jira haadha feetteessanittis tola oolaa warri haadha qabdan. Ammoo hoggaa isin duraa. Oomishaalee akka inni godhe san hin godhina, akka inni godhe hin godhina. Akkaan an godhe sanillee hin godhina. Amma daakuun sun hin jirtu ni hutte wantini. Ficaa akkasiin namni dhahuu beekoo. Itti naquus ni jira. Akkas haadha abbaa keenya Rabbi rahmataa godhuu fi abbaa ooyiruu tanaatii fi haadha ooyiruu tanaatii fi kan hunda hangafee warra duniyaa irraa deeme cufa Rabbi rahmataa godhuu fi yaadannoo fi mudannoo tana wanni haasoyneef warri Bar dubbii fideera. Dubbii fideera. Sanii fide saniifuu akka yaadattanii rahmata Jireenya gaafa dur yaadanneeti. Jireenya gaafa dur yaadanneeti. Achumaan. Maatu namicha seette maas. Jireenya gaafa dur yaadanneeti. Achumaan bar tana kaafne. Gaafa loon tiisuu yaadadha ammas. Raadabdii keenyaa takkaa jira. Ni utaaltiimi. Jimaa dheeraa kana gubbaan ni utaalti. Wannummaan nyaatan jiraannan. Masheen asiin. Boo wanti san numa dhaltii si kasa kombee kan ni utaalti dheertuudha. Dheertuudha jallee kan akkatti utaaltu beeyti. Gaara mandaraa jedhanii jiraami kayoo loon seenan nama adaban jechuudha maallaqa. Asumarraa hin dadhabe. Hoggaa na cinqitee na cinqite. Ni naara. Aareetiin mancaan miila kana mure. Akka isin kanaan utaalle jee. Isaan mure ni beektaa heddas duuba kana. Heddas duuba kana mancaan mure. Guyyaa guutuu dhiinni tuma nama fincaanuu keessaa yaa oole. Irri jeetuma. Hoggaa aduun dhiitanii hin galcha jeetiin fuudhee haadatti kaa'ee gala gadiin deema. Loon kaan ijoolleen naa fidaa jeeni. Ijoolleenis tasistiiti loon kaan bakkumaan itti dhiisan dhiisanii biraan. Loon keen dhufnee naan jankaa karaa na dhaqqabanii. Tana gadhiiseetiin sani kutemma. Tun karaa irraa meeyiteetuma haanni san mukan maramee karaa irraa meeyitee hidhamte jechuudha. Amma loon kaan fidee giseen galchu isiin hin galle jenna. Isiin diree dhageen kaa. Yaa lolli kana qe'ee samii dhaabbatame. Diree ajjeesee biraa dhufe jennee. Sanuu dibicha tokko jala deema kasiiti. Walumaan gaaratti hidhamanii haadha biraa deemaninis ichuma waliin ta'an. Amma barbaada baan jechuun abbaa kiyyaa abdii warri keenya hundi barbaada kutan gaaratti. Hangaleetumaan yaa rabbi nan qufaa isin jeeqa. Siree abbaa kiyyaa jala seene. Mixaayis tokko ibiddarra kaaniiti. Ibiddarraa bilchaatee kan urgaa'u. Biraa kutanii mi? Yaa mixaayis niin guurradhe marxoon qaba. Marxoo guurradhee siree jala deebi'ee nyaadhee kaanis kaayyadhee mataa jala. Warri dur mixaayis mataa jala kaatanii. Yoo jabaatte ganama faxareetiin osoo nam tokko hirriba natti hin kaane baajee kaayyadhee. Rafi maaltu mixaayis irraa guure jedhanii kaa. Siree jala quba sin qaban. Nagumaan qaban. Amma maaliin kadhadha? Yaa rabbi nan qufaa isinumaan kadhadha. Abbaan kiyya halkan keessa dhufee na gubbaa rafe kaa. Abbaan dhufee halkan na gubbaa rafe. Hoggaa na gubbaa rafe. Yaa rabbi yoon qufee mana dhagiyaa. Hin dhiisu yaa rabbi. Sanuu abbaan kiyya nama ciniina beeyte. Uleen sin tumu inni ilkumaan si nyaata. Yaa maa ciramee dhume jeetiin gaa. Yaa rabbi nan qufaa isin numaan jaa. Waan hin kadhadhu ni beekta hirribumaan kadhadhu. Hirriba dafiin irra darbii isaa hirriba. Niin bulee rabbi nan qufaasifne. Ganamaa yoon tiyya subiin marqaa kana gootee fi nyaatee barbaada kute mas loon bar gaara bulaniira. Waatiyyoo raatti gaara bulte. Nama barbaada baanne. Yaa waan irraa kute jeetumaan qaasbee marqaan irraa nyaate kana. Aanan inni lafa dhiise tokkos itti naqadde. Anumaa nyaachuuf hoggula mal fuudhe. Abbaan kiyya ganama daawwitiin filallaaleeti mataa kanaas filatee areedaas filatee akkas malee hin deemu. Adoonni daawwiti fila mana dhiisee deeme. Yaa nagga hin deebitu nagga hin deebiu seeta. Yaa olaal akkana dacheen tun ol kaatee irratti karaa samii irraa ollaan deemte. Woomaa nan sodaadhu san namichi ciiree harka kana. Bar waa na nyaachuu miti. Hoggaa na ciniinee taa'ee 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 hancuftee afaan guutte. Firraatu waggaa inni gad na dhiise harkaa utaalee kute harkaa. Rabbi harkaa na baase. Wallahi waan ijoollummaa sana irraanfattu. Waan sanii siin irraanfadhu yeroo hunda ni yaadadha. Boodarra raasisan boodarra ni inni dhiise raasisan oofuu. Amma ijoollee akkana ni godhu. Asitti gad dhiiftee ganda keenya kana osuma fiituu galgala abdii dura ganda rakkoo dheeyitin. Achii ganda burree deebitin raaree wacaalee tana guutuu waliin geessu dura ceetu. Raada akkasii rabbi nan garsiifne niin ceettee niin utaaleette. Eela kana bara dhaabbattee gama utaaltii bara. Dadhabee nuu naa qooddee isaa adoo lubbuu miila muree naan jedhe. Kaka muramtee yookaan osoo muramin fa'aa akka maalayyaa jee. Sirri. Akkasitti yaadannoo qabaa sheekh wallaahi. Waan ijoollummaa tana. Waan ijoollummaa tana. Wanni ijoollummaadhaa. Hiraarillee qabdi. Gammachuullee qabdi. Sadee isaan baddu. Amma gaarraa. Arra baadiyyee jirraa jiruu baadiyyaa yaadannee jara keenya. Isin taphachiisu jirraa durga akkanatti mishingaadhaas. Ni gartanii bishingaa gaafa akka mucaa kanaa turre san kaa. Osoo rabbi kan nu deebise laal. An dur kanaan fakkaata laal kan mataa rifeensa ciratin kana. Kanaan fakkaata dur. Namni ollee natti haara akka wanta tumaa oolan hin beekne gaafa. Meef duuba deebi'aa dadhaa Sheekh Jamaal Musaa Tafakkur Afrikaa. Isinoo gaafa ijoollummaa isin waa nama loon eegalleen fakkaattanii. Yaadannoo gaafa ijoollummaa maal qabda yaa jara keenna. Wallaahi waan ajaa'ibaati. Amma harrichaan giseen argees wayii yaadadha. Eeqanee. Haya. Halkan tokko harricha kayya tokko halkaniin laga geessa. Ah. Galgala galgala. Ah. Ani niin dhiqadha jee. Gaafas duruun karaa dara darummaa achi garagaleen si'a. Ah. Guyyaa kaa gaaraa dhukkaa ollaa miloon jalatti galgala dhukkee san ofirraa dhiitaa beeku. Dhuga. Akkumaan laga geessetti harricha tokko walitti iyyanii bira. Ah. Harreen tun kaa walii iyyitee walitti ceetiimi. Eh. Akkuma walitti utaalanitti maal wal godhani beektaa? Afaanuma isaanii lamaanii dhufee wal seene. Haya. Afaanuma isaanii wal seene. Akkuma wal qixxee. Hoggaa afaan wal naqatan sunis hidhumatti gad cufate. Kunis sanuma jalaatti ol cufate. Hay. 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 Walii walumaa yeeyaan isaan lachuu arraba wal qabanii. Haya. Hin dubbatan beekanii afaan hin banatan. Haya. Bar arraba harricha keenya san xiqqoo malee irraa citu waa takka namneef. Xiqqee shookan walii hafteef. Haya. Yaa'u kaa quuftee harree laga geessitee walitti kaaftee abbaan keenya kun. Ni quuftee jaa hoggaate waa xiqqoo hundumaan takka hubatte. Yaa uyyee sanis badeetiin kaalkan. Nan dhiisan jeeqa. Namni waan sodaanne mataan isaatu sodaame. Badee fuudhanii alaana galchanii manuma abbaa harricha keenya nyaatee saniin bule halkan sanillee ni yaadadha. Oh. Na dhooysanii jechuu kiyya. Ah. Harricha san ganama muka afaan kaanii arraba hodhanii Ah. hodhaadhaan rabbiin arraba walitti deebisee egaa wanni lubbuun jiru takka waliin numa deebite. Ni deebite. Harricha adii tokko qabna beeka. Ah. Suutee tokko ni uffata nama hin dhiitu. Ah. Yaa'iin qabu nagahumaan deema ogguma laga dhaqee onnee biraa takka rabbiin itti fidan beekan harree dhaltuu bakka san jiraan si'a. Ah. Onnee ni horata jette. Hoggaa laga dhaqee. Ah. Achii asitti harree takka ittiin dubbatu. Harree yoo itti dhuftee ofirraa dhiita malee yaa'iin qabu. Ah. Guyyaa san harreedhaan afaan wal kaayyatanii bara arraba waliin hambifne bara. Oh. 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 An walitti hin dirre immoo rabbiin na beeka. Akkasittiin halkan sanis badee anaa ala buluu deemu kasireen naa sireen ala jiru bara gaafas nama bira dhaquu illee hin jirtu. Eh. Namni yoo bira dhuwayte fuudhee si galcha halkan. Si eh, si Ulee galche. duratti Si galchene. mucaa kana maa ariitan jee fuudhee si galcha. Dhugaa. Hoggaa inni deemu si tuman. Saniifuu maal goota? Muka korta deemtee muka Ah. siree uruu keessaa ta shimbirroon eegan faaqa. Eh ta. Sama shimbirroon eegdanii? Shimbirroo haa gizee gizee bariisa. Duraan siree faadhaa subbatti tolchina duraan. Ijoollee fa maal dhaamta? Mee inni siree anuu barra tolfadheetiin biingaan biyya dura bilchaatee eegaa dhaabe dhiyoo tana nu. Eh. Baatii takkaan eegu jira dhiyoo tana adarii fi shimbirroo. Siree tolfatanii ijaarrachuun ni jirti gaafa duraa gaafa ijoolleedhaati akka itti beekte. Ah. Akkasitti imma yaadannoo harree tanallee tan atimmaa teettoo ana. Wadala adii tokko qabda. Fayyadatiidha. Dhufte adiidha. Maabara leencaa kana haabiraashaa tokkos godala adiidha. Ah. Keenyaas ni bade hasaaniitiis ni bade. Ah. Amma muraadii kiyya keenya harkeeti mana galche. Ah. Kun jala fiigaa dhufe gurbaan maraataadha. Ah. Mana bira kuchiise. Ah. Halkan rabbii guutuu mucaa san barbaadaatuma bulle ilaa hangaa hin dheeysa kana as dhufee goojjoo qoree Harjaree fuutan jeemu. kun harricha kiyya fuutan jee isa jala ce'a. Haya. Inni isa kana dheefa kutu. Haya. Eh? Haya. Adeeraan na ari'ate. Adeeraan amma akkasitti yaalaan gahee kaanee kun siree tiyya tanarraa asirra dhufne Haya. asirraa mucaa qabnee galchine. Sireen ta'e gaafasumaan jirti. Eh? Gaafasumaan jirti. Ni jirti. Sireen ta'e ajaa'iba. Jabdu. Eh? Siree tiyya takka ajaa'ibaati wallaahi. Hogguma takka tuun kutuu santaanumaan jaara. Eh. Wanni yaadannoo ijoollee tun gizee hedduu haa hundi nama mudatuuf mala. Amma ijoolleen amma yaadannoo hin qabdu. Ijoolleen ammaan tanaa yaadannoo akkasii irra kutuu. Mee gaafadhu matan maal yaadatta? Meeqa yaadatta? Mee wayita waan yaadatta waan durii waan ijoollummaarraa. Eh. Eh? Waa maal yaadattanii? Maal yaadattan mee? Isin maal yaadatta warra isaan waatu jiru kun? Amine mee maal yaadattaati? Maal yaadatta? Gaafasii malee amma irraanfatte. Okkole. Haa? Ta mana keessa maatii gargaaruu sheenii jeessunoo akkasitti gaafa ijoollee kaa. Osoo waa faa gargaartanii akka amma sheenii qooshaa faa jiisisanitti Alatti hayyoo teetiif ergamtee waa seelaa badee faa ni jira. aladhee sun faan sirrii hin beektaa ijoolleen amma. Garuu Warri dursun sirriidha jira. Ijoollee nama biratti sokkite dafanii ofirraa galchu. Maaliif ijoollee itti sokkite warra saniiti sokkaa barsiifte waan ta'eef. sirri Dafanii ofirraa galchu. Tamma akka ustaazni jeesan. Sirri. Lakkee sirrii mulee dura nama galchumu. Sirri lakki galchanii bara Oromoon araara beetiimi hin tuqinaa. Warri gariin eega isaan deeman nama tuma. Sirri gaafamu. Ani immoo haati xiyyeera biraan mataa godhuufi. Amma ni duutelleedha. Beektee abbaa takkallee imalmaana nafeeti. Yoo cortii isiin ergattee waan wofcootti mizaanu kana dhabeetiin bochiisee akkasii woftuma sanuu jirtuu deebisee galaa. Waan hantu isaa Yaa gaaf tokko na baga akkasitti darbitus baga darbite naan jetteetuma. Wanteetti malee takkaa uleedhaan na tumteen beeku. Halkan tokko gaaza biti naan jedhanii ergan. Halkan tokko gaaza biti jedhanii ergan. Qarshii takka nakka nan. Qarshii waliin maraa takka. Halkan yaa'u. Anaa beekna sonna jira jaa'uun argu hedduu. Ati ijoollee gaafa duraa beekne sochisan. Laba tokko jiraami hatti gaaza nama naqan tokko. Haya bee. Yoo san nakkannanii na ergan qarshii takkaan qarshii gaazni gaafas qarshii miira jaansiya. Hedduu bitti qarshiin takka. Amma qarshii rabbi barakaa irraa fuudhee. Amma qarshiin heddummaatee waa bituu jette. Gaafas qarshiin hin jirtu qarshuma takkaa waa bitaa bara. Hayyee. Akkasitti qarshiin hin bachiise. Bar yaa ijoollummaan tun nama gaarii bara. Niin harka jeetin harkaan lafa qabadhee karaa irra deemu kana. Wayni ijaan harkaaree. Harkaan lafarra deemee xalayaan harka hunda niin fuudha. Adda baneetiin yoo isiin qarshii irra guddatte ofirraa darbaa. Awwa mashaqqaa gaafas na baasee. Wayi namni habeenni. Amma bar ijoollee waa warran sodaatu bara. Kan nuti gaafas warra sodaannutti amma namni waa warran sodaatu bara. Qarshii saniif nan dhiisan jeetiin galuu sodaadhee manatti bara kabajaa fi sodaan wal keessa nutti taatee warra kana waa jirutti isin kabajnu bara. Wallahi. Ni kabajnallee ni sodaannallee bara. Haadha abbaan si aaranii fuula isaanii dhaabbachuu bara sodaatte xiqqoo malee. Sodachiin sin gasseen feeta. Amma bara hajaan qabanii bara warra dhiis gaabbaa sin jenna. An takka abbaa kiyya bira narraa dhiisaa jeen beeku nan dhiisu. Hulaa tana yoo banne suuta cufna malee ga'u waliin hin goonu kan hundi isaanii. Si galtee kabajaa isaanii Kabajaa isaanii. akkasii fe'inaan baana. Gaafa tokko. Sarree isaan ijoollummaa jenna. Wallahi barta ajaa'ibaati bar. Lubbuun booyi booyi faan nutti bar. Qarshii waan fuutii dur jechuu kanarratti namas waa jedhee bara. Iidaa kee. Abbaa kiyyaan huccuu iidaa bitiin jedhama. Xiqqoo akkuma irra hin jajjabeeyte. Waadiyyoo takka fuudheetiin kaa. Kun waadiyyoo tanni geessi laa. Waadiyyoo gurraattii tana. Qarshii meeqattiin gurguradhe ni beektaa? Qarshii 80ttiin gurguradhe. Waadiyyoo. Waadiyyoo. Haaya. Qarshii meeqaan huccuu bitadhe ni beektaa? Shurraaba kopheedha, shurraaba kopheeti, waraansilleedha, shamisa, shurraaba. Haaya. Qarshii 30 walumarrattuu bitadhe. Qarshii 50 abbaa kiyyaa galcheef. Hay hay. Akkasin na ari'aniitiin guyyisanis. Waan inni bara kuma qabu. 30n. Ni dhumnaa miti, ni dhumnaa miti, kun gurgureetiin hangana bitadhe hangana irraa hafte jeetiin kanneen hangana irraa hafte. Yoo Burqaan. Ijoollummaadhaan kana keessatti bara waa hedduun nama mudata. Alaikum salaam wa rahmatullah. Mee namni kana godhuu beeku as ba'a. Ani hin jiru gaa. Ani hin jiru. Anniin godha. Goota. Numaan jiran dhufu malee. Hafuuraan baafata jedhu. Akkasiin akkasiin. Zamzamii jummata gatiin dhufaa jite malee finfinnee jirti. Harka tokkoon qabattee qaba. Dabarsi naa godhaa kan jiru. Sheekaatu hin jirre qabe. Eeggadhaa. Amma isheen jiraa miti. Sheekumaa jajjabeessuudhaaf. Namaa wajji muhaadaraa godhaa ooluu irra kophaa godhuu wayyaama. Laallee irra walii gallaa jira. Dura sheekhaa amansiifadhaa mee sheekni isin gargara. Dura sheekhaa amansiifadha ta'e hunda. Ni ilaala. Sheeyini mishingaa afuufa jira hawa ashitaa. Gizee angoolalan jechuudha. Golalliin akkas. Haya. Akkasii fuudha. Haa gingilchaa akkana gingilchaa. Akkana isin garsiisa. Kan akkanaa akkana godhaniiti fuudha. Hiikitu. Waa ajaa'ibaan ammoo akkamitti akkanatti. Eh? Eh? Akkanuma. Fuudhee haa. Irraa buuti. Jirridinaan eegee karaarraa muratee akattaamanuu rabbitti himate. Itti bune jamaa firauna hundatti tuufaan kan jedhamu balaa kan jabaate. Tuufaan bisaanii mariyyee baadhate bisaan bakka yaa'ee manneetti Gibxiitti jechuun tuuta firaun sanyummaa jiraatti. Hamma bultii torba bisaan keessa guute hundi banee Gibxii guddiftee rakkatte. Dhukkubni baadiyyaa sitti gadhiifamte hunda jaraa jismii fuulli tatalbaate booda bultii torbaa Muusaatti iyyite nu amanne hadhaa qabne hundi jette Muusaan rabbitti himnaan balaan irraa kaate. Hamma ji'a tokko imaanidhaan turte booda ji'a kufrii ofiitti deebite haadhuma namaatu cinqame hoffolaa jannat alfirdawsiin nu galchi yaa Allah. Jedhanii kufriitti eegii deebi'anii rabbitti ajajee akkuma tuufaani. Hawaannisni hawaa itti ajajamanii minaan qabanutti ka bokkaa roobanii. Keddoo mana jaraa sirrumaa fixanii hamma bultii torbaa jararra turanii hamma kana harii guddoo cinqamanii booda humni dhumnaan eegii daddabanii fir'auniif jamaansaa Muusaatti iyyanii. Rabbi tamanneerraa wamaa nu shakkinii nurraa haa deebi'uu hawaannisni kuni harka itti raasaa hundi waywaatanii jennaan nabi Muusaan ulee ofiisanii gara baabiiftuu qabnaan ilaa turanii danatanii jismii jaraarra guutanii dandeetti jaraarraa alatti ta'anii funyaan itti galuu sammuu dharaasanii jireenya addunyaa itti addeessanii hamma bultii torbaa mashakkaa arganii boodanaa yaa Muusaa as deddeebi'ee Muusaan jira gorsee eeginni dadhabee Allahul Qudduusi raacharraa itti ergee baarirratti yaase dhufe mana Gibxii guuteetti dhiphise amma hin jiraanne caalaa darakkise bultii torba ture eegiitti buuse amanne mas jennaan ammoo irraa kaase ji'a eegii guute ammas kufriinis akkuma duraanii deebi'ee liqimse irraanfatte duraan waan jira rakkise ilmi nama hundaa kanuma haallisi rakkatte rakkinaa keessaa moo boodasi baate kananiitiin beekamaadha sila.